Eega yaanni akkana ta'e qajeeloo dhaggeeffadhu, guyyaa tokko si fayyaduutu malatu. Amma yeroon haasa'u kanallee yoo sii galuu baate, waan yaanni biroo bakka qabateef siif galallee jedhee waan yaadu waan birootu dura bakka qabatee jira. Wanni naan amma haasa'u dirqiin namatti kashuu fakkaata. Waan birootu bakka fudhatee jira. Haa ta'u mee mogguma kiishuma moggaa keessa kaayaa. Wanni ilma namarra jiru eega jiruun jiruu yaadaa taate, eega gandi akka nuti agarru kana taate, guyyaa tokko gadda, guyyaa tokko gammachu, guyyaa tokko booya, guyyaa tokko ililchu, tokko fira dhabee booya, tokko jaartii awwaalee booya, tokko ilma awwaalee booya, takka jaarsa awwaaltee booya, takka qabeenya kasaartee booya, takka obboleessa awwaalee booya. Hayaat kulliin isiidha. Jiruu gammachuu fi gaddi walitti laaqame. Abadan hin xaliiloytu. Sunnaa Rabbiiti, Rabbii akkana uume. Innahu huwa adhaka wa abka. Akkana deemti. Namni muslimaa jiruu tana akkamitti dabarsa? Gaddaa gammachuu. Qaceloo dhaggeeffadhu. Gaddaa gammachuu akkamitti dabarsa? Akkamitti gadda gammachuu jirjiira? Akkamitti waan hadhaa'u san mi'atti jirjiira? Ajaban li amri mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khayr. In asaabatuhu darraa'u sabara fakaana khayran la. Wa in asaabatuhu sarraa'u shakara fakaana khayran la. Qaceloo dhaggeeffadhu hadiisa kana. Oguu 100 dhageessee dhibbaa fi takka si haa ta'u. Waan akka amrii muslimaa nama ajaa'ibuun dhabe jaal. Waan akka amrii mu'minaa tana nama ajaa'ibu jaal. Yoo hamtuun isa tuyxe, horii isaa keessatti, qabeenyatti, maatiitti gaddi tokko wanni nama rifachiisu isa tuqe, sabri godhaa, khayruma taatiif jedhe. Hadhooytuu santu mi'atti jirjira. Hargiisa sanii dayma jirjiire jechuudha. Sabrii isaati. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Waan hadhaa san mi'atti jirjiire. Wa in asaabatuhu sarraa, yoo wani nama gammachiisu isa mudatees Rabbi isaa galatoonfataa, khayri be khayri taati jedhe. Namni waan kana qabu nama muslimaa malee hin jiru jedhe nabi, nama mu'minaa malee abbaan fedhe duniyaa tanarraa argatuu hin danda'u. Yoo waa gadduma argatta, yoo waa shukrii argatta. Lachuu wajji kan milkaa'u. Guyyaa yaa gadditti dhuftes milkaa'u. Guyyaa khayrii argates milkaa'u mu'mina qofa jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Kana keessa yoo jiraanne, jiruu hadhooytuu san mi'ooytuu jirjiirree, gadda san gammachuu jirjiirree jiruu tana keessa dabarra. Jaalala Rabbii barbaadaadha. Kuni waan nabiin itti nu qaceelche. Eegdan yaanni guddaan haa gamana deebifnu. Maal jedha nabi sallallahu alaihi wasallam? Man ja'ala al-humuuma hamman waahidan hamma aakhiratihi kafaahu Allahu hamma duniyaa. Jala dhaggeeffadhu. Namni yaada hedduu duniyaa keessa jiru kana kan irreefu lakkooyne fi kan lakkaawin illee yaada baay'atee baay'atee lakkooysi fixuu dadhabe kana, namni yaada kana yaaduma tokko deebise, yaada aakhiraa isatti deebise, kafaahu Allaahu duniyaa, kafaahu Allaahu hamma duniyaa, yaada duniyaa isaa Rabbiitu isaa gahe jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam. Eenyu kaa yaada duniyaa teetii ufsii qabe? Rabbi. Irra guddaa yaada keetii aakhiraa goonan, duniyaa Rabbiin irraa yaada isii si lage, yaada isii sirraa kaayila. Waan duniyaa keessa nama rifachiisu, nama gaddisiisu hunda hulaa sirraa cufe, isaatu qaba, isaa beeka hulaa isiisa. Akkana jedhan nabi sallallahu alaihi wasallam: waman tasha'abat bihi alhumuumu fi ahwaali duniyaa, namni yaanni isa dura faca'e, yaanni duniyaa isa dura faca'e, ta qabuu fi ta dhiisu walii wallaale, hunda numa kajeele, hunda abbaa ta'uu fedhe, namni yaanni harkaa faca'e bifa kanaan, lam yubaali Allaahu fi ayyi owdiyatihi halak, Rabbiin dhimma isaan qabu, yaada inni uf dura bal'ise san keessaa bakka fedhetti haa halaakamuu jedhe. Miskiina amma sii galaa. Yaada ufii diriirfate san bakka fedhetti haa halaakamu. Isaa mana jiru, isaa yaada san jala fiigu, isaa hallayyaa jiru, isaa gubbaa, bakka fedhe haa jiraatu. Bakka fedhetti yoo gaaga'ame. Rabbiin irraan kaanne. Si dhiisa Rabbiin sii fi waan ati diriirfatte san si dhiisa waliin. Tanaaf namni muslimaa wayta karoorsu, wayta imaammatu, walaa taquulanna lishay'in innii faa'ilun dhaalika gadan illaa an yashaa Allah. Waan karoorsu, waan imaammatu, waan yaadu karoorsee irraa bahee inshaa Allah jedha namni muslimaa. Inshaa Allah tanaatu barakaa qabata. Inshaa Allah tanaaf barakaa Rabbiiti. Inshaa Allah tanaan Rabbiin gargaarsifatu. Akkasi jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Riwaayaa garitti man kaana hammuhu al-aakhirah ja'ala Allahu jama'a Allahu shamlahu wa ja'ala ghinaahu bayna 'aynayhi. Jala dhaggeeffadhu. Namni yaada isaa yaada aakhiraa taasise. Diiniif yaaddawu. Diin isa yaachise. Aakhiraan isa yaachise. Akkamittiin fuula Rabbiitti milkaawan isa yaachise. Nama san Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa amrii isaa walii qabaaf jedha. Nabii jaa beeki sallallahu alaihi wasallam. Amrii isaa hunda walii qabaaf jedha. Waan duniyaa waan duniyaa wajji wal qabatu. Amrii walii hidhee fi walii qabaaf. Waja'ala ghinaahu beeyna ceynee duruma isaa as jidduu kaaya. Ija banannaan duruma argata. Duruma qalbii arga. Laysat alghinaa an kathrati al'arad walaakinna alghinaa ghina nafsi jedhan Nabi sallallahu alayhi wasallam. Duruma jechuun horii baay'ee qabaatuumi. Katabinaa siimaa jarrabi duniyaa gabbayi. Takkaa duniyaa irraa haa naman goosifnee beek si fakkaata malee. Gaafadhu abbuma feete qara illee seenaa. Amiin maal jeeji? Eenyu namni qabeenya irraa haa godhu? Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa horiin isaatii fi qabeenyi isaa falaa tu'jibka amwaaluhum akkana jee beek. Innamaa yuriidu Allaahu liyu'adhibahum bihaa fil hayaati duniyaa. Horuma sanuu isaaniin adabuu fedha jee duniyaa gubbatti. Adaba hiraa, adaba gaddaa, adaba wali qabuu fiiguu, hirriiba dhabuu, dhukkubsatuu, rakkoo seenuu odoo horii kanaa deemu. Tunuu azaaba jee ittiin azaba jee kanaa. Ni'ma saahibul muslim. Horiin milkii horii nama Rabbitti amanee. Horiin milkii horii nama Rabbii buleeti. Xiqqollee haa ta'u. Duruma jechuun duruma qabeenya bal'aatiimi. Duruma jechuun duruma qalbiiti jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Duruma qalbiiti jedhan. Ghinaan kana jedhan. Warda bimaa qasama Allahu laka takun aghna annaasi jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qooda Rabbiin sii qonne qoode gammadii jaaladhu irra dureessa namaa taataa. Barakaa keessa sii kaayaa xiqqoo san keessa. Hedduu namni waa xiqquma qabu. Jiruun isaa barakaa taatee qabeenyi isaa waa hunda hojjetee kheyrii hunda hojjetee namni irraa ajaa'ibu. Hedduu namni qabeenya bal'aa qabu beek. Horiin isaa bakka itti fudhaadan, bakka itti maqaa barbaadan, bakka itti badhaasa fuudhan malee horiin isaa hin bahu. Hedduu beeki duniyaarra. Heddu namni waa xiqqoo qabu kan namni hawwuuf jiruu isaa Rabbi qajeelchefi alaa mana qajeelchefi duniyaa akhiraa dhaqqabate. Heddu ka waa qabu akka horii mataa keessa dhawanitti gara deemu wallaale dachiin shiritti jetti tuulaa beeku. Hadiisa kana hadiisa kana qajeelloo dhaggeeffadha kana barakaa hadiisa kanaati. Yoo hawwu khasaaraa hadiisa kanarraa khasaara. Duruma Rabbi as kaayaaf jee. Ija banatullee bal'oo argatu. Wanni inni qabulleen xiqqoo taatu bal'oo itti mudata. Abdii Rabbi irraa qaba. Namtichi kun ammoo wa'atatu duniyaa wahii raaqi horiin Rabbi isaa qoode funyaaniin lafarra deemtee itti dhufti jedhe. Odoo barbaaduu baate funyaaniin lafarra deemtee wanni Rabbi isaa qoode. Waman kaanat niyyatuhu duniyaa. Namni niyyaan isaa duniyaa qofa taate, wanni inni kajeelu duniyuma qofa irra milkaa'uu taate, farraqa Allahu shamlahu, Rabbiin dura haalaa fi yaada isaa dura facaasa jedhe. Ta hidhee guduunfu walii wallaala. Nabii jee beek. Ta hidhee guduunfu walii wallaala. Odoo tana butee tana lafa darbu jaldeessa ooyiruu seete takka gartee boqqolloo mataa diidan cabsee yoo fedhe qullaa baya duuba namni itti dhufee kana butee akkana godhee lafa darba san butee lafa darba diidama cabsee tokkolleen hin galuu beeku. Hogga inni tana mure tanaatu irra wayyaa itti fakkaata. Sanii utaala. Hogga san mure taantu itti mul'ata. Agartee takkaa jaldeessa eeydee ni beeyta. Odoo inni akkas godhatu namni itti dhufa qullaa faa baya yoo fedhe. Yoo fedhe wama darree takka fuudhee baya. Duniyaan akkanumaa beek. Oduma olii gabbatachinu harka qullaa baane. Maa akthara nama dachii tana fiigee waliin ba'e waliin ga'e maaltu heddummeessa? Akka inni itti gale ilaali immoo maaliin irraa ba'e? Takkaa sii dhiisee biraa deema takkaa isiis si biraa deema lamaan irraa tokko. Rabbi yaada isaa dura facaasa jee. Ha qabuu fi ha dhiisuu walii wallaala jee. Waja'ala faqrahu beeyna eeyneehi miskiinummaa as kaaya jee. Ija banatu miskiinummaa arga. Harkaa qabaa beeki maallaqa. Maallaqa bareedaa qabaa beeki. Gandi ni qabatti beekaa beeki. Qalbii miskiinoomse Rabbiin du. Rafullee miskiinuma amma horiin kun guyyaa tokko dhufee yoo balaan itti buute eessa abbaa kiyyaatiin seena jedhu. Meeshaan amma karaa jirtu sun yoo achitti waa taate akkam abbaa kiyyaatiin ta'a. Kana waja'ala faqrahu beeyna ceynee duniyaa maaltu cinqu jira bakka tana waja'ala faqrahu beeyna ceynee cufa nama waa harkaa qabu hawaa jala fiigaa jiru guyyaa tokko yoo hojiin tiyya tun dhawamte eessa abbaa kiyyaatiin seena jechuu qofaatu hirriiba dhoorke. Akkasii beeki abbaa feete. Alkhawfu ala almustaqbali jedhan. Arra dhiisanii fuuldura irra sodaatuu jechuudha. Maaltu boru dhufa? Maaltu iftaan dhufa? Yoo wanni akka koroonaa sun deebi'e eessa abbaa keenya seenna? Akkamitti binna? Akkamitti gurgurra? Ikonomii tana yoo waa balaan takka duniyaarraa buutee laamshise eessa abbaa keenya seenna? Alkhawfu ala almustaqbal. Wanni maaltu yaachisaa jira? Qara'i dubbisi na kijibsiisi qara'i deem qara'i dubbisi. Maali wanni namni sodaataa jiru? Namni aangorra jiru maal sodaata? Namni maallaqa harkaa qabu maali sodaansa? Alkhawfu alal mustaqbali jedhanii fuula dura kana akkam abbaa kiyyaatiin tayaani. Fuula dura abbaa fuula dura uumeef dhiisi. Har'a yoo tolchite fuula duraa sii tola. Yoo har'a balleessite fuula kee duraa bada ilaa akhiratti illee. Fuula dura duniyaa qofaami. Guyyaa xoorataa qofaami. Irra hedduu nama duniyaa gaafa xoorataa yaachisan. Dafee zamana hujii kana ofirraa fixee zamana bashannanaa tokko ka dulloonni wal guuratee amma biyya teenya harka wal qabee yaa'u kun guyyaa kana eeggatuudhaaf hanga nuti leeylatul qadri eeynu ol guyyaa kana eegaa ture. Guyyaa xoorataa. الخوف على المستقبل جعل فقره بين عينيه مسكين ما سان أرجوك يجبناته هون Hogguma sarara Rabbii gad lakkifne oofadha akka feetanitti dalagadhaa nuun jeedhe. Hayaa gaa eegalteemi wadi itti itti fufi jee. Akkanuma akkuma seentetti keessaa bahi nuun jee beek. Akkas nu godhee beek. Akka seentetti keessaa bahi nuun jee. Rabbi qabanneen seen, Rabbi irratti irkanneen seen, sodaa Rabbiitiin hin hojjanne, Rabbi firraa eegaan deemne, waliin nu dhiise Rabbiin subhaanahu. Nuufi waan nuti filanne waliin nu dhiise. Nuwallihi maa tawallaa wa nuslihi jahannama wa saa'at masiiraa. Waan nuti filannee wajji nu dhiise duba. Dhaqqabaa nuun jedhu horiinee dhaqqabne. Horiinee dadhabne. Eegellee qabuu dadhabne. Duniyaa jala horiinee eegellee qabuu dadhabne. Fiigi akka feetetti. Yaa waabe jee namtichi hogga bishaan fuudhe jee. Yaa waabee ufillee na nyaattu naachatti na geessuu taataa na dhiisii jee jedhe namtichi. Bishaan ufillee na nyaattu naachaf na geessuu deemta na dhiisii jee. Isiinuu hanga kana akka isiin jirtu garre wanni jabduun isiin dalayde immoo rabbiin wal nu dhoorke jedhe. Ay duniyaa. Waan isiin nu goote irraa rabbiin wal nu dhoorke. Isinlee waan agarree beek. Hin sobin namni tokko hin garree beek akkanumaan horiiti. Wanni guddoon isiin nurra dalayde immoo rabbi nu dhoorkite. Uf dura nu balleessifte. Bal yuriidu insaanu liyafjura amaama. Waan lamaan kana waliin qabnee haa deemnuni. Gaafiin harkaa nu qabu Maali yaanni hirriiba na dhoorke? Maali yaanni hirriiba na dhoorke? Maali yaanni waggaan buna dhugullee buna natti busheeyse? Maali yaanni hiriyaa tiyya wajji taa'uu na dhoorke? Maali yaanni koflee taphatuu maatii wajji koflee taphatuu na dhoorke? Maali yaanni saahibban kiyya wajjiin jira na gammachuun jiraachuu yaanni na dhoorke maali? Uf gaafadhaa. Yaada diinii? Ka aakhiraati? Ka rabbiiti? Laalaa mee? Takkaa waan Umar bin Abdul Aziz hirriibaa gad ciisee jedhan akka nama mixaaxa oowwarra garagalutti odoo gangalatu booyee makaddaa uf jala jiisee warri isaa guutuun lafaa kaanii ta'anii wajji booyan. Maali yaaboo? Guyyaan fuula dura gama Rabbii achi deemutu yaanni isaa hirriiba na dhoorke. Asii galee Abii Hureyraan lubbuun irraa ba'uu wagga deemtu booye. Yaa saahiba Rasuulillah maa yubkiik? Yaa sahabticha Nabii maaliif boochan jedhanii isin sahaabaa isaaniiti nama isaanii wajji jiraat nama ilmiif jiraat nama diiniif barnootaaf jiraat maa sabrii dhabdanii boochan jedhaniin ana laa abkii alaa duniyaakum jedhe. Amma galee ani duniyaa teessaniif hin boo'u bar jedhe. Ani amma nama akkana ol koraa jiru jedhe. Yoggaan gad bu'e ibiddatti hin gad bu'a moo jannatatti hin gad bu'aatu na boochise malee laa abkii alaa duniyaakum. Wanni na boochisaa jiru qillatu zaadi sinqiin harkan na xiqqaatu waxuulul masaafa imalli fuula keenya duraa dheeraa tahuutu na boochise. Akkas jedhee beek yaada kanaa boochise. Sinqiin harkaa qabnu xiqqoodha, imalti achichi deemnu dheertuudha. Kanaan na boochise. Hammi duniyaa, hammi aakhiraati. Kana eeguu nu barbaachisa. Maali yaadni guddaan nu jiru? Akkuma nabi jee walaa taj'ali duniyaa akbara hamminaa walaa mablaga ilminaa. Yaa Rabbi irra guddaa yaada keenyaa yaada duniyaa hin taasisin jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Guyyuu du'aayii san imaamni qara. Laa taj'ali duniyaa akbara hammina walaa mablaga ilmina. Honga waan nuti beeynu yaa Rabbi duniyaan godhin jee. Nama aakhira irraa dagate, diin irraa dagate, wanni inni beeku duniyuma qofaa. Yaa Rabbi jiruu teenya akkas hin godhin jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hammii kana yaanni kana yaanni kiyya guddaan wanni na yaachisu wanni na boochisu wanni namaa wajji wal na dhoorku wanni mana kiyya raahaa na dhoorku wanni mana kiyyatti hirriba na dhoorku wanni hogguma salaatullee akkatti salaatu na dhoorku maali jennee yoo laalu diini aakhiraadha waan rabbiiti jiruu duniyaati. Idan madaallii tan madaallee yaadni naman dhiisu rabbiitu uume irra guddaa yaada keenyaa madaallii gama aakhiraa taasifne wa inna lanaa lal aakhirata wal uulaa manni lachuu ka rabbii waan ta'eef namni jiruu duniyaatii fi jiruu aakhiraa fedhe jiruun duniyaatii fi ta aakhiraa ta rabbiiti jiru inna lanaa lal aakhirata wal uulaa jee rabbi lachuu na bira barbaadaa Duniyaa feetus na bira barbaadi, aakhiraa feetus abbaan ana jee Rabbi. Karaa kanaan, karaa shawwadaa, karaa dur namni nu dura naggade, karaa dur namni nu dura taraare, cubbuu namni lafa kaa'e, cubbuu sanirra deemuu osoo hin taane, karaa Rabbi irra deemnee rizqii halaal irraa barbaanne halaal irratti kennine. Wanni Rabbiin soora qocaa kaa'e allaattiin hin fuutu. Waan Rabbi sii qoode namni si hanqisu hin jiru. Inna ruuha al-qudsi nafasa fi raw'i annahu lan tamuuta nafsun hattaa tastakmila rizqahaa wa ajalahaa. Jibriili natti hasaase jedhan. Qalbii keessan na hasaase jedhan. Lubbuun takka duniyaarraa hin deemtu hanga rizqii siitii fi ajala sii fixattuu jedhan. Biddeena isaa dhume guyyaa nuti jennu sana. Gammoojjiin teenya bariisa ruuza isaa dhume jetti. Baajata sii ramadamee jira duniyarra. Wamaa min daabbatin fil ardi illaa cala Allaahi rizquhaa. Garaa keessatti si uume baajanni kee guyyaa san ramadame. Baajata sani ka amma fuudhaa jiru. Guyyaa inni dhume baajanni laman deebi'u. Inni dhumnaan hayaatarraa bakka hin qabdu ati. Dachii gubbarraa jireenyi kee dhume dachii keessa malee. Akkasi beek raashinni kophatti teessee kan namatti dabartee nyaattu hin jiru. Kasii ramadame guyyaa dhume manni kee as gubbaa osoo hin ta'in bakka nyaataa dhugaatiin barbaachifne lafa tana jala. Odoo nyaattu, odoo dhuydu, odoo fayyaa qabdu bakka nyaanni hin jirre saniif qophaa'u. Odoo ibsattu, odoo uffattu bakka uffanni hin jirre bakka ifaan hin jirre sanii qophaa'u. Osoo raaree bal'oo keessa deemtee mana bal'aa keessa galtee mooraa bal'oo keessa gartuu bakka rakkoo saniif qophaa'u.